Akka moltan daawwattoota keenya oduu galgala kanaaf qabnu isinitti himaan Badri Yusufi. Godina Wallagga Lixaa keessatti dhibeen busaa lubbuu namoota 36 galaafate. Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaa Beegii fi Qondaalaa keessatti dhibeen busaa to'annoo ala bahee lubbuu namoota gaaga'aa jira. Itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa aanaa Beegii obbo Lataa Bantii odeeffannoo maddeen oduuf laataniin namoota dhibee busaatiin qabamanii wal'aanamaa jiran 10,250 keessaa hanga ammatti yoo xiqqaate namoonni 36 yaalamaa osoo jiran du'anii jiru. Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaalee Beegii fi Qondaalaa malees godina Qeellam Wallaggaa, Wallagga Bahaa fi Bunoo Baddallee keessatti dhibeen busaa mudate hawaasa gaaga'aa jira. Addatti daa'imman hubamaa akka jirantu gabaafamee jira. Weerara busaa hammaatee cinatti hanqina midhaan nyaataa godinaalee eeraman mudateen hawwan harma hoosisanii fi daa'imman addatti rakkoo namoomaa cimaaf saaxilamanii jiru jedhame. Rakkoo nageenyaa yeroo dheeraaf tureen wal qabatee buufataaleen fayyaa qixa sirriitiin hojjetaa akka hin jirrellee gabaafamee jira. Kun ammoo lammiilee 90 rakkoo cimaaf saaxile. Aanaalee garii keessatti sababa weerara busaatiin daa'imman lubbuun dabre akka jirus maddeen gabaasanii jiru. Waajjirri eegumsa fayyaa Oromiyaa dhiheenya kana ibsalaatiin aanaalee weerarri busaatti hammaatetti keemikaala farra bookee biifuu akka eegale ibsuun isaa kan yaadatamu. Buufataaleen fayyaa hanqina ogeessota fayyaa, qorichaa, ambulaansii fi dhiheessii garaagaraa argataa akka hin jirrellee gabaafamee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi miidiyaaleen arraata mootummaa biyya keessa taa'anii hojjetan rakkoo uummata mudateef dursaa laatuun odeeffannoo fi xiyyeeffannoo kennuufiin irratti hanqinoota yeroo dheeraaf aadeffatan qabu. Gama biraatiin gareen yaala hatattamaa waldaa haakimoota Oromiyaa tibba dabre kana keessa gara aanaalee Beegii fi Qondaalatti bobba'uun isaanii ni yaadatama. Gareen kun deeggarsa biiroo fayyaa Oromiyaa fi qaamolee garaagaraatiin weerara dhibee busaa yeroo ammaa hawaasa miidhaa jiru irratti tajaajila yaalaa kennuuf kan gara godina Wallagga Lixaa aanaa Beegii fi Qondaalatti bobba'e. Gareen dooktaroota 5 fi narsoota 3 hammate kun waan argee fi hojjete. Miseensi garichaa Dooktar Biqilaa Raggaasaa rakkoon dhiheessii qorichaa buufataalee fayyaa mudatuu fi sababoota bishaan dhabuutiin hojii dhaabullee kaasanii jiru. Gara Wallaggaa Lixaa aanaa Beegii fi aanaa Qondaalaa Tideenya. Hospitaala Beegii fi akkasumas buufata fayyaa Beegii maal akka jiru ilaallee irraa akkasumas buufata fayyaa aanaa Qondaalaa keessa jiran keessaa buufata fayyaa ilaallee chitti namoota barsiisnee hamma dandeenyeef keejiitti argame dhukkubsataachitti argame yaalaa turre jechuudha. Gareetiin qoodannee gariin hospitaala, gariin buufata fayyaa dhukkubsattoota yaalaa akkasumas immoo barsiisaa turre. Haala achi jiru yoo ilaalte uummanni rakkoo hamaa keessa jira jechuudha. Keessaa kan afaan wal qabate rakkoon achi jiru tokkoffaa rakkoo dhiyeessii jechuudha. Qorichi busaa bakka hin jirretu jira. Meeshaaleen qorannoo dhibee busaaf keessumaatiin buufata fayyaa irra hin jiran jechuun waan danda'amutti. Inni jiru immoo hojjechuuntu baay'ee rakkisaadha. Guutummaatti hojjetachuu hin danda'amu jechuudha warri meeshaaleen qorannoo kun. Rakkoonni biraan itti arginu buufanni fayyaan baay'ee isaanii cufamanii jechuudha. Fakkeenyaaf kanaaf buufata fayyaa 5 qaba. Sadan isaanii cufaadhaa miidhamanii tajaajila kennaan jiranii jechuudha. Buufanni fayyaa kun meeshaa hin qabanii meeshaaleen sun miidhameera. Meeshaa fayyaa hin qaban tajaajila kennaan jiranii kanaaf cufaadha ni jiranii. Warrumti hojii eegalan mataa isaanii buufata fayyaa lamaan kan deemnee ilaalle irratti keessumaa buufata fayyaa Koboran jedhamu tokko jira. Inni baadhanii hojii eegalan yeroo beeksisa fayyaa achi keessa jira. Qorichi tokko achi keessa jira jechuudha. Kunuunsiyyuu hojjechaa jira jechuun danda'amu jechuudha. Qorannoo waan dhibee kanaaf fayyadu achi keessa jiru jechuudha. Baay'een isaa miidhameera jechuudha. Kabira keellaan fayyaa illee cufaadha jechuudha. Amma aanaa Beegii akka odeeffannetti keellaa fayyaa nama qaba. Keellaa fayyaa ta'ee lamaan isaa kun hojiirra kan jirredha jechuudha kan nuti odeeffannu. Qondaalli keellaa fayyaa 33 qaba. Keellaa fayyaa 33 kun yeroo baay'ee isaa baay'ee nama jedhamutti hojiirra kan jirre yaan kaamachi jiru sana gaafa haasofsiisnu bakka nuti ga'uu dandeenyu jechuun gaariin qaba. Rakkoo nageenyaatti kan isaan kaasan jechuudha bakka sana ga'uu kan dandeenyu keellaan fayyaa cufaa kan ta'u rakkoo nageenyaadha kan isaan nuuf kaasan jechuudha. Naannoo Gaambeellaa keessatti lammiileen 30,000 kanneen dhiheenya kana sababa lolaati mudateen qe'ee isaanirraa buqqaan rakkoo namoomaa cimaa keessummeessaa akka jiran gabaafamee jira. Naannoo Gaambeellaa aanaalee Jikkaa'oo fi Laaree jedhaman keessatti bokkaa cimaa fulbaana 17 bara 2023 roobeen
lolaa mudateen wal qabatee jiraattonni kumni 5 gahan qeef qabeenya isaanirraa buqqa'uun gargaarsa namoomaa gahaa dhabuun rakkataa jiru. Akka waliigalatti lammiileen sababa lolaa irra deddeebiin mudateen wal qabatee qeef qabeenya isaanirraa buqqa'an 30,000 caaluu isaaniiti kan gabaafamaa jiru. Lammiileen kun manneen amantaa, masjiidota, bataskaanaa fi mooraalee manneen barumsaa keessatti harcanii akka argamanillee gabaafamee jira. Baay'inni lammiilee buqqa'an humna mootummaa naannichaatii ol waan ta'eef deeggarsa mootummaa fi dhaabbilee miti mootummaa akka barbaachisullee maddeen gabaasanii jiru. Dorgommii Haafizul Quraan sadarkaa biyyaalessatti geggeeffamaa ture sadaffaan kan xumure daa'imni Baharuddiin Mustafaa naannoo kibba Itoophiyaatti simannaan addaa taasifameef wal dorgommii Haafizul Quraan akka Itoophiyaatti imbaasii Imireetota Arab Gamtoomanitti geggeeffamaa ture sadaffaan kan xumure Baharuddiin Mustafaa naannoo kibba Itoophiyaa godina Halaabaa magaalaa Qullitti bifa seena qabeessa ta'een simannaan taasifameef dorgommiin quraanaa guutuu Itoophiyaa kun bakka pirezidaantiin mana maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Hajji Ibrahim Tufaa argamanitti kan geggeeffame. Daa'imni kun ijoollummaa isaatiin quraana juuza 30 osoo quraana baneen ilaalin sammutti qabatuun hawaasa miira gammachuuf walitti qabuun simannaan akka godhamuuf taasise. Dargaggoonni fi abbootiin amantaa godina Halaabaa dhibbootaan lakkaa'aman konkolaataa baajaajiif mootorsaayikilaan dabaaluun ilillii kabajaa harkaan gahanii jiru. Daa'ima quraana haffazuun naannoo isaanii boonse kana. Oduu biyya alaa keessaa immoo Iswiidin lammiilee Somaaliyaa seeran ala jiraatan biyyatti deebisuuf akeekkachiiste. Kanaan wal qabatee mootummaan Iswiidin gargaarsa Somaaliyaaf laattu haaldureen walitti hidhuufeeti. Akka haalduree kanatti mootummaan Somaaliyaa Somaalota Iswiidin keessatti iyyanni kulugaltummaa isaanii fudhatama dhabe deebisuuf simannaa godhuufii qabdi. Ta'uu baannaan gargaarsi Somaaliyaan Iswiidin irraa argattu addaan cituuf akka jiru biyyattiin akeekkachiistee jirti. Somaaliyaa malees bifa wal fakkaatuun biyyoota iyyanni godaantota isaanii fudhatama dhabe simachuu didan irraa gargaarsa kutuuf akka jirtu Iswiidin hubachiiftee jirti. Ji'a caamsaa dabree keessa ministeerri godaantotaa fi ministeerri dhimma alaa Iswiidin ibsa wal fakkaataa kennaniin akkaataa godaantonni Somaaliyaa iyyanni isaanii fudhatama dhabe itti deebifaman irratti mootummaa Somaaliyaa waliin dubbatu ibsanii jiru. Lammii Somaalee biyya Iswiidin jiraatu Muhammad Awad Muhammad akka jirutti yeroo ammaa Somaalota seeran ala Iswiidin keessa jiraatan hedduutu jira. Gariin isaanii bakka namoonni irraa gara biyyatti deebifaman jiru. Mootummaan Somaaliyaa dhimma kanarratti ifatti waan dubbatin qabu. Garuu dhimmi kun hawaasa Somaaliyaa Iswiidin keessa jiraatan akka yaaddessu dhalataan Somaaliyaa kun ibsee jira. Humni galaanaa Senegaal godaantota gara Awurooppaa imaluuf ka'an balaarraa bu'uuf turan 262 to'annoo jala oolchee jira. Akka waraanni Senegaal jirutti bidiruun lama kanneen godaantota 262 fe'atanii gara Awurooppaa imaluuf turan dilbata kaleessaa to'annoo jala oolfamanii jiru. Erga Kamiisa dabreetii kaasee dooniileen 5 kanneen godaantota qaxxaamursuuf turan to'annoo jala oolfamus hime. Duula godaantota ittisuu geggeeffamaa jiru kanaan guyyoota 4 keessatti godaantonni 600 balaarraa bu'uuf turan baraaramanii jiru jedha waraanni biyyattii. Humni galaanaa Senegaal godaantota kaleessa qaban 262 keessaa 26 dubartoota yeroo ta'an 13 immoo daa'immanii ja'a. Erga dhiheenya kana as lakkoofsi godaantota Afrikaa galaana qaxxaamuruun gara Awurooppaa seenuuf yaalan lakkoofsi isaanii akka malee dabalee jira. Dubartiin poolisii Israa'el hidhamaa Falastiin tokko waliin qunnamtii saalaa raawwatte jedhame hojiirraa dhaabbatte. Dubartiin poolisii Israa'el tun osoo eegumsaa mana hidhaarra jirtuuti kan hidhamaa Falastiin tokko waliin qunnamtii saalaa raawwatte. Maddeen oduu Israa'el akka gabaasanitti hidhamaan Falastiin dubartii poolisii waliin qunnamtii saalaa raawwate haleellaa lubbuu namoota galaafatan kan shakkamee hidhame. Poolisittiin gochaa kana raawwatte mana murtitti amanuun inuma ana qofa osoo hin taane bifa wal fakkaatuun dubartoonni poolisii biraa 3 qunnamtii saalaa hidhamaa waliin raawwatte jechuun ragaa baate. Dubartiin duraan miseensa waraanaa Israa'el turte tun ammaaf hojiirraa ari'amtee jirti. Akka seera Israa'elitti dubartiin lammii biyyaa kamuu tajaajila biyyaalessaa ji'a 24f kennuu qabdi. Dhiironni ammoo ji'oota 32f tajaajila kennu. Manni murtii biyyattii iccitii mana hidhaa keessatti hojjetamu alatti baasuu ni dhorga. Manni hidhaa gochi kun keessatti raawwatame jedhame ammoo kan akkaan eegumsi isaa cimus jedhame.
hidhamaan Falastiin kun qorannoof akkuma baafamen kutaa kophatti hidhame jedhame. Hoogganaan mana hidhaa IPS Kaatii Peerii fi ministeerri tikaa Israa'el Itamar Ben Gvir dubartiin gochaa kan hidhamaa waliin raawwatte lammaffaa eedduu mana hidhaa akka hin taane ajajanii jiru. Dabaluunis hanga walakkeessa bara 2025 dhufaa jirutti dubartiin poolisii kamuu eedduu mana amala sirreessaa akka hin taane ajajanii jiru. Durumaanuu Israa'el keessatti dubartiin eedduu nageenya akka hin taane yaadni dhihaatee ture, garuu sababa hanqina humna namaatiif murtiin dhihaate hojiirra osoo hin oolfamin hafe. Bara 1947 dhaabbanni mootummoota gamtoomanii murtii laateen Falastiin bakka lamatti qooduun isaanii yaadatama. Gam tokko Israa'el jalatti kan hammate yeroo ta'u, kaanis qobatti hafe. Akkaatuma kanaan lafti Falastiinonni keenyaa jedhaniin dhibbantaan 55 Israa'el jala gale, harki 45 ammoo Falastiin jalatti hafe. Garuu Israa'el weerara itti fufuun lafa Falastiinonni keenyaa jedhaniin harka 75 qabatte. Erga bara 1967 kaasee lolli Arabootaaf Israa'el jidduutti geggeeffame dhaabbatee ture, deebitee ijaarsa manneen lafa Falastiinonni keenya jedhaniin itti fufte. Israa'el kanas ta'ee san dubartiin amma hidhamaa Falastiin waliin qunnamtii saalaa raawwattee jedhamee hojiirra geggeeffamtee jirti. Garuu hidhamaa Falastiin gocha kanaan himatame murtiin isa eeggatuun baramne. Tole daawwattoota keenya oduu namaaf qabannee dhiyaanne san gammada daawwattan turan Badrii Yusufi nu hordofuu keessatti.